Dhiirri tokko maaliif dubara tokkorraa yookaan shamara tokkorraa durbummaa barbaada? Akkasumas dubara ituu durbummaa yookaan ituun heerumin durbummaa dhabdee fi dubara immoo heerumtee baate yookaan heerumtee hiikamte keessaa kamterra wayyaa filannoof jechuudha. Kana lamaan deebiin isinii godha. Aga xumuraatiin dhaggeeffadhaa. Barakallahu fiikum. Hunda dursee assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Addunyaa bal'oo keessatti bakkeewwan garaagaraa kan jirtan kabajamoo daawwattoota keenya. Rabbiin sooma keessan isinirraa taqabbalu. Yeroo kanatti illee waan dubbiin kun barbaachisu natti hin fakkaatu. Dhiifama naa godhaati. Dubbiitu dubbii kaasa akka jedhamu utuuni Facebook keessa deddeemuutan gaaffii wayii dhagaye. Ustaaz Sa'ad Baaleetu gaaffiif deebi'uu namaa deebisaa jira. Redduu keessan dhageessanii tunatti fakkaata. Micayyoon tokko bilbiltee gaaffiiwwan tokko haga sadii gaafatte keessaa isa kaaniin dubbadhu. Gaaffiin sadaffaa maal jedhaa? Sheeka maaliif dubarri tokko dhiirri tokko dubara tokko irraa durbummaa barbaade naan inni immoo an gaaffii sadaffaa kana deebisu kaansiif hin deebisa jedhe. An viidiyoo chabuutuun ilaallan citaan natti dhufe. Tarii akkuma jedhu hin deebisne ta'uu xumura deebisee ta'uu Allahu a'lam waan hin beeku hin qabu. Garuu hin deebisu waan inni jedheef awwaan duraanuu qaama keessan nyaatuuf isinii deebisuufan jechuudha. Mee durbi tokko yookaan dhiirri tokko maaliif dubara tokko irraa durbummaa barbaadessa jedhuu fi waan kana naa wajjin ilaalaa. Kunoo bishaan kana lamaan argitanii boci isaanii tokko, bifti isaanii tokko, dhandhamni isaanii tokko. Garuu bishaan inni kuni kunoo duudaadha. Inni kun immoo kunoo akkasitti banamaadha jechuudha. Anama fakkeenyaaf bishaan kana daldala yookaan gurgura bitachuuf dhuftanii tuna bira bishaan kun akkuma beekamu kunis irraan irranne waluma qixa yeroo laaltan. Amma tu bitachuu dhuftanii isa banamaa kana bitattu moo isa banamii kana bitattu? Dhiirris shamarranis hundi keessan adda adda baasee bitachuudha. Isin hundaaf hangaaffii dhiyeesse. Eenyu keessanillee kana bitachuu naafu tola fudhatanii dhugdan. Maaliif jedha? Kun amma banamaadha. Akkuma beeknu hundi keenya banamaadha. Haa ta'u abanamu malee bishaan kun maaliif akka banamee dhiifame? Eenyu akka abane? Namni juuzaama qabu banee, namni qurcaa'an banee, namni dhukkuba biraa qabu banee namaan galu. Sini galee shakkii isin keessa ta'u. Haa ta'u immoo yoo akkasuma banamaa isaa kana immoo haa ta'u rakkoo qabatanii dhugdan yookaan bittanii galtanii erga bittanii galtanii miira keessatti dhukkubni addaa wayii wanti tokko yoo dhaga'ame dhukkubni waan biraarraa isin qabu. Akkanaan isin qabu. Tarii bishaan sararaan natti dhufee laata. Tarii waan sarara shakkiitti isinitti dhaga'amaa ta'a jechuudha. Gaaffii ni jalqaba. Kanuma ilmi dhiiraa tokko silaa bituun isaa oolaan jiru. Silaa aarsaa kaffalee fuudhuun isaa oolaan jiru. Eeraaf seera akka naannootti, akka aadaatti, akka amantiitti erga guutee fuudhuun oollee maala godhu banamaa bitare. Maqaan durbaa garuu bocni akka nama isinitti makana jechuudha. Kanaaf ilmi dhiiraa durba tokkorraa durbummaa barbaada. Inni lammaffaa akkuma beekamu durbi tokko durbummaan lazzaa addaa wayii hin qabu. Takka wal qunnamtiin durbummaa takka qunnamtiin durbaan alaa waan addaa wayii hin qabunni. Haa ta'uutii namni tokko maalummaa dubartii tokko jedhee isirratti jalqabu yookaan dubartiin tokko dhiirri tokko maal akka fakkaatu tokko jedhee namni wal irratti jalqabee yaadannoo biraa sammuu keessaa qabu jechuudha. Ajatus gaaromus mi'aawus hadhaa'us wal irratti waan baranii fi jaarsisiisuun takka namni jalqaba durbummaa ishee sirraa balleessisuun dhiira hundaa ol fakkaatee sitti mul'ata jechuudha. Maaliif amma dura taajjabbiif yaadannoo biraa waan hin qabneef kanaaf dhiirri tokko dubara tokko durbummaa fuudhee jalqaba fuudhee irraa arguu waan inni barbaaduuf kana wal nama gaafachuus waan irra deddeebi'anii gaafataa oolan miti jechuudha. Inni sadaffaa tokko durbummaan jiraachuus kabajaasi ulfinasi isirraan kan darbe abbaansi haatisi gostisi aanaaf aantensi guutuu kan itti gammadu kan itti ija jabaatu kan ittiin boonu intalli durbummaan deemte tokko meeshaasi jiruusi akkuma fayyimmaan deemte aqiliinsis qalbiinsis borus maatii sana keessatti qeessan keessatti amaanaa qaamasii amaanaa jismiisii waan eegduufi amaanaa biraattis akka eegdu abdii namatti hora jechuudha. Dhiirri tokko jiruuf jireenyaa jecha yeroo bu'aa bahii bakka garaagaraatti socho'u haadha manaa isaa sana amaanaatti gatee jiruusaa amaanaatti abdatee deema jechuudha. Maaliif gaafa dura amaanaadhaan waan dhufteefi kana boodas amaanaa balleessiti jedhee waa hin sodaatu hin qabu jechuudha. Kanuma gabaabumatti waan irra deddeebine kana wal gaafataa oolu jechuudha. Gaaffiin lammaffaa maaliif intala tokko heerumtee galtee fi intala durbummaan tuun heerumin durbummaa si balleessite keessaa kamii wayyeessa jedhuuf akka koottan intala heerumtee galte naa wayya. Garuu gaafa heerumtu san kabajaaf durbummaa na heerumtu. Jaarsa siisa duraa sanatti kabajaaf durbummaa seetiin dhaqxee heerumte taanaan garuu rakkoon garaagaraa jara mudatee midhaan bishaan jara wal biraa dhume rakkinni tokko jara mudatee yoo baate iseen filadhaan.
isee beeksifte galte. Maaliif jedha ireetu sii baase malee isiin sila seerasii kabajaan deemte siin beekamaadha kan sii beeksiseetiin fuudha. Garuu iseen kaan immoo bakkee teessee kan ammallee kanatti hin ba'aan beenne maalitti hin ba'aan beenne bultiinaa ta'a jettee yaanne na dhiisee deemaa yaanne haqa rabbiis haqa jaarsasiis haqiiqaan haqa sirraa qabus bakkeetti waan balleessitee fi tarii erga fuudhees kana booda haqa koo balleessiti laata sodaan jedhu waan natti dhaga'amuu fi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf inumaa durba maqaa durbaa baattee durbummaa ishee balleessiturraa dubara eerumtee ireeniif jireenyi duuti rakkinni wanni garaagaraa gaa midhaan bishaan ammi rabbi sila namaa qoodee jiraame isii dhiistee baate sana caalaadha. Kanaaf durbummaani akka amantiittis akka aadaa Oromoottis akka duudhaa hawaasa guutuuttis durbi tokko durba haqilii qabdu kan biyyi jaallatu kan namni jaallatu kan rabbi jaallatu jechuun durbummaa isheetiin gaa'ila sii geessedha. Kanaaf warri durbummaa qabdanu maaliif akka durbummaa keessan eeggattan beekaa. Warri durbummaa barbaaddanus maaliif akka durbummaa barbaaddan beekaa malee sakkeettanii durbummaa ittanii ajandaa gootanii Facebook irratti hin taphatina. Waa'een durbummaa gabaabumatti kana rabbi ramadana keenya andarraa isin irraa taqabbalu warra bara baratti nu haa taasisu galatoomaa iddoo nagaa oola. Assalaamu alaikum.